Anammaa. Kana obboleessa. Suuraa kana. Nasruu Nasruu. Hanna kunoo akkanatti amma ka deemuu deemna. Aboo kaa gurbaa kana maallaqa isaallee wanti jennee yaadne haa taatullee dafnee akka dhaynee nuti hin garre obboleessaa sun baasu hin daruuriidha. Haa taatu amma hatattamaan dhaynee gurbaa obboleessaa sun baasuu qabnu daruurii. Tamaam. Mucayyoon dhufte kunooti. Adeero. Maraaba adeeroon kiyyoo. Adeeroon kee hin jiru ni jira ni dhufa adeeroon kun rakkoon hin qabu ni dhufa adeeroon kee tamaam. Tamaam taan adeeroo. Isneen. Nuti nun beektu mara rakkoo tan hin qabdu ni barree mana keetti mana keessanitti si galchinee akkas baabaa kee fi ummaa kee si geessine. Hin taane? Akkasi kaayee gurbaa kana waan isaa hatatamaan hin garre turree jirrallee. Itti qamaanee itti lulluqqannee ammas birqaannee jirra. Amma deemnee waa hunda tasgabbeessuu qabna tamaam. Hin taane amma hatatamaan amma ammaan tana yaana hatatamaa obboleessin isaa sun waan kun miidhamuu mala hin taatu amma dhaqqabuu qabna. Ammatti dhayneeti akka kota kota kota. Kota. Laa jarri sun eeguma isin hin garre jajjabeessuu qabdan oguu dhayne akka hatattamaan fuunu. Tamaam gabbaa. Hin deema amma. Adeero kota. Taatu akka inni Anammaa. Kana obboleessa. Suuraa kana. Nasruu Nasruu. Nasruu Nasruu. Obboleessa. Maali balleesse? Boo maali isin? Ussa ajaa'iba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kan himattu salaamanni kiyya kan jaalalaa kan irraa ka'e. Isin haa ga'uu isin jechalaa ilma Oromoo guutuu addunyaa irra jirtan. Warri ooltan akkam ooltan, warri bultan akkam bultan, eegaa kanneen maalirra jiraa warri jettan ani arraan tan kunoo mikiyyoo gola artii yookaan nasruudha akka isiin karaa mana isaanii galtu godheetiin jira. Egaa jarrilleen Warri miciyyoo san fuudhee karaa mana isaanii galche dhufaa jirraa ja'aniiti bilbilan na dubbatanii jiranii. Anillee saniifin kaameeraa kaa'adhee waan silaa gaa isaanis dhufaniinis waliin agarraa jechuudhaaf taa'ee isaan san eegu jiraa haala itti dhufan kaati walumaan ka laallu taha. Kana dhaamsi kiyya garteen hoo hoo eenyu? Kalla. Hoo. Sababa isaa kanaan deemtan isaanii. Warra keessa keessatti ilaalaa Hai kan nagara fidani. Hai kan nagara fidani. Hawaasa muka. Ayya bata. Kan nagara fidani. Aku jangan rasa tak kira Saya kata Saya kata Apa? Kita tidak kita Apa kan apa? Tidak ada saya. Apa bisa tumi tumi. Kata kata Asitti ripeettidha. Ibsuu barbaade. Maali gaa akkanni kun? Waan gootanii beektanii Sultaan jiru obboleessa guutuu gattaa. Maali gaa? Maali isin? Gattaa. Ayyee na dhiisaa Garuu ati obbolummaa balleessitee jirta dhageessee. Isinoo nasruu amala kan fidina nasruu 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 saamni kan saamni kan Ati barge nasru wajjin kana jeessa si barge boo. Aboo ani obboleessa kiyya jee isa duraan eeggadhu ni kun garuu namni na jeessa isa kana. Aboo maali isin kun? Nasruun hin jiru boo Nasruun anatti bu'aa Nasruuti. Nasruun Inni yookaan Nasruu bareedisee jira inni. Hai. Maaliif tumta gurbaa? Usaa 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 usaa. Maaliif ajjeesta gurbaa? Maal si godhe? Kuma sii finnee jira. Amma gabaabatti naayidha kursitti. Kursi miti kursi miti. Dhagaya. Kursi miti. Nasruu bakka jiru Jirta Nasruu bakka jiru. Nasruu sina gadeen. Nasruu bakka jiru. Jawwaanni koo ishee. Jawwaanni kiyya hin jiru. Achumatti inni isaa obboleessa kiyya ani saahiba keetiiti. Saahibummaa bari hin qabu naannati. Obbolummaadha wajjin ani osoo isin duu jaartii tiinee laabaaf teerate. Aboo jaartii ta'an hin baafne yaa. Ati erga wanna keetti sittoo maali? Maaliif hin dubbanne? La la Nasruu bakka jiru himi. Nasruu bakka jiru hin jedhi. Waan saahiba jedhanii isin. Wal beektanii yeroo kana. Aboo wal hin beekne yaa. Eessatti hin beekne yaa jedhan. Wai wai wai. Eejira inni Nasruu. Aboo Nasruu na gara yaa. Hin agarre. Yalla ni hin Kursi fidiniidha. Aboo maal na godhuuf isin akkana natti hedduu. Kursi naa biti, kursi. Aboo isiniin kun saba keenyaati. Hawaasa sabummaan akkanaa jirtu. Ati osoo isaa obboleessa kiyya jedhee jirtu. Saahiba keeti bayan. Bara obboleessa jeetiin gaafa duraa waan naaf itti hojjettee barsine ni beektaa? Dhaabadhu mee akkasiin. Silaa irraa dasii miti qaba. Ajaa'ib! Balaan abboo. Aboo akkana godhina kaa. Tataan jeewa. Aboo isinifin. Akkas gurbaa kana godhe dhageessee. Ati ka gurbaa ajjeesu kana ajjeesu gurbaa. Aboo aboo Nasruu bakka jiru himi. Qabbanaadhaa miti qabbanaa osoo beektanii. Hayi hin silaasa. Namni ajjeesii gataa. Gaafa duraa mana Nasruu bakka kaayoo. Amma irraa kunoo nuti siif finnee jirra. Nasruu dhabnee jirra. Bakka Nasruun jiru isaa hima. Nasruu siif finnee. Kana tola amma kan isin jedhu garuu Nasruu fiduu dhabuu keessanii kala kana ta'e naani. Eessa kuteeni? Awwan kute. Bakka kuteeni. Arre Nasruu nagaleen. Eessa kute? Hin nagaleen. Eessa kute? Bilaan wannan naan deemtu malee. Ayyee. Nasruun eessa kute? Nasruun eessa kute? Isaan Nasruu Nasruu nagaleen. Cinaachaan si qabsa. Nasruun eessa kute? Eessa kute Nasruun? Tasgabbaa'e taasisa. Nasruun eessa kute? Tasgabbaa'e. Duratti ijoollee dura. Nasruun eessa kute jee? Tasgabbaa'e. Awwa Nasruun eessa kute? Aboo Nasruu. Dubbadhu. Mudhiin si kuta hara. Mataa keessa akka dhooytanii adiitan. Dhiiga irraa yaadda sanni rabbite. Qoy qoy. Leefaatiin si dhiisu. Haya him. Aboo tasgabbaa'e taasisa. Him si jee. Aboo akkan mandeen gaa'e. Him. Cinaachaan si qabsa. Tokko tokko naa soina. Miila kana si kubbaasaa himi. Eessi namni sun dhaabata. Himi. Dhaaqofa. Himi jira sun himi dhugaa. Eessi. Aboo dhaabbadhu faa. Akkanaa miti. Eessi namni sun ati darbu amna. Aboo obsa. Bareedaa kan bu'aa himi ajjeesan. Aboo isin akka mana irra Saayii bakka bakka jiru. Bakka jiru. Himi baay'ee silaa lolta. Tokko tokko jirtu. Ayyee akkanatti ilaalinaa kaa. Aboo dhaabbadhu ijaan galu. Himi baay'ee. Himi. Himi. Haa himi. Eessi namni. Eessi. Eessi. Eessi namni sun. Aboo Bakka jiru himi. Eessi namni. Nasruun bakka Nasruu bira qaba himi kaa. Caalatti wanni. Akkasiin jira. Zamaa jaa kutee dhagee. Eessan dhaqee? Muciyyoon barbaada jedhu. Muciyyoo tam? Muciyyoo Muciyyoo jechuun? Amma fidan malee inni ja'a. Isa homaa irratti tanaaf dhiiga isaati. La. Kun guutuun bar dhiiga laqqabsiisa. Isa dura eenyu akkana godhe? Isa dura na qabe. Akkana godhee maali? Aboo anaa miti. Ija tanaan si keessaa baasa akkana daa'imsee. Yaa If kabaji. Wanna bishaan hin jiraniiti cayyee ta'a bishaan hin dhuyne. Bishaan guddaa kun obboleessa. Kan biraa fagaatanii itti bara. Biraan fagaatti. Kota atis. Kota kota. Faayidaan nama yoo booda dhaan zona dumu. Maal akkasitti tumte? Maaliif akkasitti tumte? Sababni irratti tumte maali? Nuti kun duraan obboleeyyan jenneen. Ati warra isaati moo? Obbolummaadhaaf hojii jiraachuutu jiru. Akkamitti tumte? Gurbaan dila isin tumte gara gurbaan kan tumanii jira. Namummaan jara garaan ajjabeessee. Namummaan isa kan ajjeesee usi. Waan ajjeeftanii gaaganaadha. Dayyaa. Anaa miti ammas. Ati kam islaamaa ta'uu wayyaa? Amma wala hojii ati rakkee. Booyyalee walatti nan jiman ajjeesan iyyuu. Ani meeqatu kalummaan dura na qabeen ajjeese isa. Tuminni inni guyyaa na tumaa oolu. Guyyaa duratti inni beekadhu viidiyoo dura na tumaa beekadhu. Viidiyoo duratti. Inni siin ajjeese iyyuu ammaa duufi dide malee. Kophaatti tumaa sirrii kophaatti si qabee. Kophaatti ajjeesaa ture inni. Aboo yoo minti ture takka. Yaa ani akkas ture. Akka isin na tubta kanatti hin Namummaan gara jabeenyaan na ajjeesu fedhe'u nasruu dura dhiisa. Jechuun muciyyoo sana eegaan fuudhe takkaa miidiyaa tuqee harkaa Ati nama gaariidha. Jechuun muciyyoo sana daa'ima keetiin dhiisu jiraame. Dhageeffadhu laal muciyyoo fiduu dide malee ani isaas hin tumne iddoo kanatti. Namni tokko ati ilmi abbaa irratti gaafatamuu ni danda'a. Danda'a. Naa deebise qabama dhalate. Naa deebise. Naa deebise. Ilmi abbaa irratti ni gaafatama. Hin gaafatamu. Hin gaafatamu mire. Namni duuba anaa jechatti gaafatamuu ni danda'a. Hin dandeenye. Maal irra qabdanii akkasitti adda adda Yoo na koobdan malee walitti jiru godhan. Yoo na koobdan malee. Akkuma si geessa us. Akkuma si geessa. Maaliif akkasitti tumteen jee? Maaliif akkasitti tumteen? Awwa mucii waa fiduu jeeteen. Akkuma rabbi dubbachuudhaan mucii waa fiduu jeetu tume. Namni kee kanaaf Inni dhabee dide. Bilbila keetillee si dubbisuu barbaanne waggaa sana. Laal. Duuba dhiirummaan teessan hin qabnu. Lakki. Amma dhiirummaan teenyallee isin awwa. Ati maalirra dhaabbattee nas dhugaa nu barbaadda? Akkatti na dhugaa deebisi. Ajjeesaa isa. Waan inni godhu namni jira kanaan akkamitti yaa'oo rabbi illee sodattanii. Awoo. Kusa baaneen. Hanjamaa takka Akka godhuu deemtan akkas Atuma. Isin amma maal isin hin jenne beektani? Takka qofaatu isin hafe. Maal beektani? Nasumni isaa dhufuu isa kan beena. Tamam taate. Maallaqa yoo feetan isiniifin dabala. Nasruu qofaa sanaatitu Isaaniitiif waan jaba qabanii warri. Galata illee ni qabanii. Garuu ani maal beekta? Sila arra isan ta'e sila humnaa dhufuu baate. Hidhamne. Nasruun naa dhufee Gubbaa isa ilaa jiru malee gaafa jira hin dubbatu taane. Hidha jirtaati gaafa isin Isa kan akkatti Hudduun ta'uun dura. Akkasitti inni kee jira dubbatu taane beekta. Isa malee dhabnaani isuma humni. Awwa jaarsa beeraa ati beera keessa teessa. Guyyaa Nasruun nama barbaada. Inni dhalaa turan na qabeetti tumana isaan na tuman. Haati miyyootii fi nasiin.